Amma harka fuunee kabajamuuf jaallatamu keenya nageenyi isiniif haa baay'atu gaa. Egaa akkuma baratame abdiin inspire subscribe gochuudhaan laayikii gochuudhaan jalqaba hiriyoota keessan bukkee kan ga'uuf jechaadha. Egaa guyyaa irraa viidiyoo ajaa'iba ta'e adda ta'e icciitii adda ta'een isinitti agarsiisa jechaadha. Viidiyoo kooliin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Akkam jirtu akkuma argitanii lammiin Biraazilaawii kan ta'e kuni akka lakkoofsa Awurooppaa 2015 irraa kaaseeti kan miidiyaan garaagaraa fuula isaa gara seexanaatti guutumaa guututti jijjiiruutiin kan isa bare. Maal jechuutiin beekama yoo jettan kun jechaadha warra bishaan gamaa bukkeetti nama seexana jedhaniiti isa waamu jechaadha. Nama akka ta'e seexana dhala namaa seexana jechaadha. Yeroo magaalaa keessatti isa arganillee baay'ee suura hedduu duukaa ka'uu baay'ee tokko isaa moggoosuu baay'ee yeroo kanatti dhaqan inni gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Haalota akkasii keessa seenuutti kan jedhe nama dhiba. Akkamitti dhalli namaa hafuura badaa, hafuura darbatame, hafuura kufaa, hafuura jibbisiisaa kanatti fuula isaa jijjiirrata. Argaa jirtu arrabni isaa akka boofaatti gara lamaatti citee jira. Dhalli namaa sammuu maaliin yaadee akka inni fuula isaa akkas godhu akka argitan funyaan isaa kanas argaa jirtu. Ija isaa irratti illee gaanfanni funyaan isaa gidduu kaa'e kuni kan Lusiifer isa jedhamu sana hafuura badaa hafuura darbatamedha jechaadha. Gaafa kana gaafa argitan hin dagattan jechaadha. Suura kana dura irratti isinitti agarsiisee daabiloo irraati akkasuma suura viidiyoo amma yoonaatti haasoo keessatti argitanii jirtu. Gaafni kun jechaadha icciitii guddaa qaba. Gaafa kana eessarratti akka inni kaawwatee jiru garuu hin argaa jirtu. Tokkoon isaa baqa hiikaan qabu jechaadha. Adda isaa kanarra argaa jirtu. Dhalli namaa sammuu qabu kan yaadu akkamiin gara kanatti jijjiira kan jedhu anaaf hin galu. Kanaaf waan akkasiirraati Rabbiin Waaqayyoo uummata keenya haa eegu haa qusatu jechuun barbaadaani. Waan nama dinqu garuu asirratti jechaadha. Hankannaan galle as keessatti maalummaa isaa kana jaallachuudhaan namoonni duukaa suura ka'an akkasuma haati warraa isaa duukaa hanga maalummaa ishee jijjiiruutti geessee jirti. Kana maalidha jettu? Maal argachuuf seexana fakkaachuu barbaade kun? Kanumaayyuu seexana badaa mee suura tokkoon isinitti agarsiisa. Egaa akkuma argitanii magaalaa keessa yeroo inni deemullee nama seexanaa jechuudhaan duukaa suura hedduuti ka'a. Waan isin dhibu haati warraa isaallee akkuma isaa kana godhattee jirti. Kanaaf namni hafuura badaa kana fakkaachuu maaliif barbaade? Barri kun bara dhumaa ta'uusaa kan namatti beeksisudha. Of eeggadha. Waan baay'ee nama dinquudha. Suurri kun haadha warraa isaa kun maal fakkaata kan jedhullee irra deebiin isinitti agarsiisa. Zuumiitiin jechaadha. Kun magaalaa keessatti kan namoonni duukaa ka'anidha. Baay'ee nama dinqa. Viidiyoo kan hanga xumuraatti ilaalu hin dagatinaa. Turtii gaarii. Egaa argaa jirtu haati warraa isaallee hin sirreessiti jedhamee osoo yaadamu akka isaatti kan isheen suura fuula ishee qeqeyyertee adda irratti qandii gaafa godhattee jirtu hafuura badaa sana fakkeessuudhaaf dhalli namaa akkamitti wanta hin dhibiin keessaa seexana badaa hafuura darbatame kana fakkaachuu barbaada kan jedhuti naaf hin galu. Akkuma argitan kun haadha warraa isaadha jechaadha. Isa fakkaatteeti jechaadha kan isheen duukaa jiraachaa jirtu. Kanaaf namtichi kun nama baay'ee baqa badaa ta'edha. Waaqayyotti araaramu, Waaqayyo gara nagaatti isaa deebisu jenna. Egaa viidiyoon guyyaa irraa odeeffannoon guyyaa irraa qabadhee dhufe kana fakkaata. Kanaaf isin wantoota akkasii kanarraati of eegaa akkasuma immoo gosa taatoo garaagaraa kan akka argitan godhachuu dhiisaa siilii fuularratti adda irratti hojjetamu kana jechaadha. Egaa namni maal yaadee suura isaa irratti akkas fuula isaa irratti waan meeqa hojjeta taatoo maal kan jibbameef irree jechaadha. Siiliin kun sababa hafuura garaagaraa namatti gottatuufi namni kun taatoo hojjechuutiin akka addunyaatti beekamaadha. Baay'ee cimaadha jechaadha. Garuu argitanii jirtu kan inni of taasise xumurarra. Kanaaf of eeggadhaa. Viidiyoon guyyaa irraa qabadhee dhufe egaa kana fakkaata. Viidiyoo kan hanga xumuraatti ilaalu keessaniif baay'ee galatooma. Viidiyoo itti aanu keessatti immoo taalentii adda ta'e
barnoota guddaa nuuf kenna jedhee kan yaadu qabadheen dhufa. Hangasitti turtii gaarii isiniif haa ta'u.